Aanaa Jilee Muggaatti daandiin haaraa ganda wasan qurqur gooxii Argobbaa hanga gaara baguutti dhaabbata Tamboo Homonopol jedhamuun hojjetamu eegalchifame. Daandiin kun dheerina kiiloomeetira 1.5 qabaachuun birrii miliyoona 2tti tilmaamamuun kan ijaaramu ta'uu itti gaafatamaan waajjira daandiif geejjibaa aanichaa obbo Usmaan Said ibsaniiru. Waajjirri daandiif geejjibaa aanichaas hojichi ogummaa fi qulqullinaan akka hojjetamuuf to'annoo fi hordoffii walirraa hin cinne akka taasisuu fi dhaabbatichaaf galata akka qabu ibsaniiru. Kominikeeshinii aanaa Jilee Muggaarraa odeeffanne. Godina Goojjam Kaabaatti kan argamu bulchiinsi magaalaa Addeet bu'uuraalee misoomaa ijaaree eebbisiise. Bu'uuraalee misoomaa eebbifamanis dhiheessii bishaan dhugaatii qulqulluu, misooma kooriidarii, daandii dhagaa bareedinaa fi iddoo bashannanaa dargaggootaadha. Eebbichaan boodas nagaa fi misooma magaalichaa irratti hawaasa magaalichaa waliin mariin taasifameera. Hawaasni magaalichaas hooggantoota rakkoo keessa ta'anis misooma kanneen hojjetan galateeffataniiru. Nagaan yoo bu'ee kana caalaatti misoomsuun akka danda'amu ibsanii nagaan akka bu'uuf immoo hojjechuun barbaachisaadha jedhaniiru. Dameen fayyaa ittisuu qofaarratti osoo hin taane yaalanii fayyisuu irrattis bu'aa qabeessa akka ta'uuf xiyyeeffannaan kennamu Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ibsan. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ogeeyyii fayyaa kutaalee biyyattii hundarraa babbahan waliin mari'ataniiru. Ministeerri Muummee yeroo kanatti akka ibsanitti imaammanni fayyaa jijjiiramaan dura ture ittisuu irratti kan bu'uureeffatee ture jedhaniiru. Jijjiiramaan booda garuu yaalanii fayyisuufis tilmaama walqixaa yoo hin kennine sirna fayyaa guutuu hin qabaannu jennee gara hojiitti seenneerraa jedhaniiru. Ittisuudhaan walqabatee immoo mootummaan hojiilee garaagaraa hojjechuu isaa ibsanii hojiilee misoomaa amma hojjetamaa jiran kana ka'umsa kan taasisan ta'uu ibsaniiru. Jilli Pireezidaant Taayyee Asqasillaaseen turfame yaa'ii biizinasii Afrikaa fi Ameerikaa irratti hirmaachuuf magaalaa guddittii Angoolaa Luwaandaa seeneera. Tajaajilli oduu Itoophiyaa akka gabaasetti jilli kun Luwaandaa wayita gahuu simannaan ho'aa isaa taasifameera. Yaa'ichi hariiroo daldalaa fi investimentii Afrikaa fi Ameerikaa gidduu jiru haalota cimsuuf dandeessan irratti mari'achuun kallattiilee gara fuulduraas ni kaa'a jedhameera. Itoophiyaan imaammata isheetiin xiyyeeffannaan dippiloomaasii dinagdeef kennite investimentii kallattii harkisuun walitti hidhamiinsa daldalaa cimsuu fi gama oomishoota biyyattiif gabaalee haaraa barbaaduun bu'aaleen jajjabeessuu galmaa'aniiru. Yaa'ileen akkanaa immoo bu'aa galmaa'aa jiru kana caalaatti cimsuu bira darbee gahumsa biyyattiin dippiloomaasii dinagdee irratti qabdu beeksisuu fi hojiirra oolchuuf carraa isheef uuma jedhameera. አዲስ አበባ ከተማ የቤንዚንና የነጭ ናፍጣ አቅርቦት ችግር የለም። Tarkaanfiin seeraa buufataalee raabsaa boba'aa seeran alaa irratti fudhatamuu cimee akka itti fufu ministeerri daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Kaasaahun Gofee ibsan. Gurgurtaa boba'aadhaan wal qabatee hiriira mul'ate irratti Dr. Kaasaahun Gofee miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Buufataaleen raabsaa boba'aa tokko tokko fooyya'insi gatii ni jiraata sababa jedhuun hanqinni boba'aa namtolchee akka uumamu taasisaniiru jedhaniiru. Ta'us magaalaa Addis Ababaatti daballiin gatiis ta'ee hanqinni dhiheessii akka hin jirre hordoffii taasisaniin mirkaneessuun danda'amu ibsaniiru. Carraaqqeen taasifamee qaxxaamuraan duroomuu fi qabeenya ofii hin taane argachuu akka ta'e Dr. Kaasaahun Gofee ibsaniiru. Bu'uura kanaanis buufataaleen boba'aa hojii seeran alaa kanarratti bobba'anii argaman lama sirna gurgurtaa keessaa guutummaan guututti akka bahan taasifamu ibsa isaaniin kaasaniiru. ይህን ተላልፎ የሚገኝ ማንም ሆነ ማን ማደያ ኩባንያ ትራንስፖርት አጓጓዥ ላይ አዋጁ በሚደነግገው አግባብ ያለምንም ቅድመ ሁኔታ እርምጃ የምንወስድና መውሰድ የጀመርነው መሆኑን ለመግለጽ ነው።